Maqaa gooftaa maqaa Yesuusiin lafa jirtan hundumaatti nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Dubbii Waaqayyoo kee iddoo tokko dubbiseen kadhannaa gabaabaa isinii kadhadha. Lafa jirtanitti na duukaa kadhadhaa. Waaqayyo awwaala jireenya kee banaa. Isaayyaas boqonnaa 41 lakkoofsa 11 kaasee. Kunoo warri si hadheessan hundinuu hin leeyya'u malee hin leeyya'u hin salphatus. Warri si irratti ka'an isin dhumu malee waa hin baasan. Ati warra si irratti ka'an kana yoo barbaadde iyyuu hin argitu. Yoo barbaadde iyyuu isaan hin argitu. Warri si lolan akka waan hin jirreen ta'u. Ani Waaqayyo gooftaan keessaa harka kee mirgaa qabee hin sodaatin ani sin gargaara oo sin jedhudha. Waaqayyo inni si furuu inni qulqulluun kan Israa'el ati ofii kootii waanan si gargaaruuf yaa Yaaqoob raammoo nanaa yaa Israa'el xixinnayyoo nanaa hin sodaatin jedhee dubbateera. Ameen. Abbaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos Waaqa Abiraam, Waaqa Yisihaaq, Waaqa Yaaqoob dur kan turte har'a kan jirtu bara baraan kan jiraattu. Barri gooftummaa kee daangaadhaaf safara kan hin qabne abbaa gaarii michuu amanamaa leenca Yihuudaa si galateeffanna bara baraan galanni siif haa ta'u. Bara baraan maqaan kee ulfaatu. Bara baraan maqaan kee ol jedhu. Egaa yeroo kana sin kadhadha. Ardii lafaarra kan jiran hundumaaf maqaa Kiristoos Yesuusin lafa isaan jiranitti ulaan araaraatti bana. Ulaa haraaraa lafa isaan jiranitti araarri isaan argatu. Hojii harka saba kanaa yaa Waaqayyo gooftaa jireenya isaanii mul'ata isaanii ulaan haraara kee irratti banama. Maqaa Yesuusin humna haraara kennatu qaban. Iddoo adda addaa gooftaa lafa jiran jiraatanii dhiphina kee kan jiran dhukkuba kee kan jiran gooftaa waan isaan hojjete lool qixxaachuu fi kan didi milkaa'uu kan dadhaban carraan isaanii kan jalaa ture wanta isaan itti jiran lafarra kan jalaa harkifame maqaa gooftaa Yesuusin kadhannaa kana booda hiikamuuf kadhannaa kana booda siifa hiikamu wanti lafarra si jalaa harkifame sun dafee siifa xumuramu maqaa Yesuusin hidhaan keessun hiikamu. Maqaa Yesuusin hidhaan keessun hiikamu. Abaarsa waaqa zariin kan rakkatan dhukkuba adda addaan kan rakkatan hiyyumaan kan rakkatan beelaan kan rakkatan dheebuun kan rakkatan hojiin harka isaanii abaaramaa kan ta'e jireenyi isaanii milkaa'u kan dadhabe waa'ee isaaniif gadda hamaa keessa kan jiran dhiiga olichaan gadda keessa habaan dookimentiin dukkana keessatti dhabe dhiiga olichaan paaspoortiin qabame eebbi qabame milkaa'insi qabame ammaa kaasee garsiifa lakkifame dhukkuba adda addaan kan rakkatan kalee haa ta'u garaacha onni haa ta'u tiruu dhibee kama ta'u dhiiga Yesuus Kiristoosiin daambizaatii haa ta'u dhibee kama ta'u dhibee guddaan hin jiru maqaa gooftaa Yesuusin lafa jirtu si gaa baksee dhangalaase utuu sagalee kana dhaggeeffattu dhiiga olichaan si keessaa adeema aangoon dhukkuba gassiriisee adeemu maqaa Yesuusin lafa sagaleen kun itti dhaga'aman du'aati maqaa Yesuusin godhuun seexanaa diigamu maqaa Yesuusin balbala banamu maqaa Yesuusin hidhaan kee hiikamu. Jireenyi kee gaaffii kan sitti ta'e hojiin harka kee eebbifamuu kan didi balballi kan sii banamuu didi qoramaa kan jirtu dhiphachaa kan jirtu dhiphina kee buteessi baaseera hawwaalli mul'ata kee hawwaalli abjuu kee dhiiga olichaan kan baname haa ta'u eebba Abiraam eebba Yisihaaq eebba Yaaqoob lafa jirtutti sirratti baneera maqaa Yesuus Waaqayyo kan namaa cabsee namaan kennu hojii harka namaa garuu eebbisa dhiiga olichaan hojii harka kee eebbisu Waaqayyo hojii harka kee eebbisu Waaqayyo hojii harka kee eebbisu Waaqayyo jireenya kee keessatti illee waan gootu wallaalte karaan sirkaa badee qoramaa kan jirtu Phexroosiin beeluu laga dhaqi qurxummii qabi meetii lama kee fuudhi tokko naaf tokko fiigeef kaffalle Yesuus akka bara Eeliyaas qurru heeguu miti bara keenya keessa Yesuus Kiristoos siistema haaraan nu eebbisa wanta dibeettu sanaan hojii harka keessan irratti dhiiga olichaan eebbi Abiraam dhuuf eebbi Abiraam harraa kaase harka kee eebba haaraa qabatu dhiiga olichaan lafa haaraa dhaali harraa kaase dirree haaraa dhaali harraa kaase balballi kee kan baname haa ta'u harraa kaase kan baname haa ta'u nana mana dhiiga Yesuusin utuma teessee kadhannaa kana dhaggeeffattu waan dhanna kee haa tokkee akka dilabdu nana mana dhiiga Yesuusin balballa addaa akkasii banamu wanti bara dheeraaf ija dhabe sun akka jesii godhatu dhaala kee irratti sarbamte mirgi kee sarbame dhaala kee saamamte kee harka ormaa keessa kan jiru bojuun kee hadeebi'u dhiiga olichaatiin sitti faradame Waaqayyo sirraa kaaseera diinota kee sirraa fageessera kan jedhu barreeffamee jira dhiiga olichaatiin hola radaba sandola baradianamas inni sitti faradame sirraa ka'u firdin du'a firdin dhukkuba firdin iyyuma firdin rakkina aka'u sirraa
ergamoota du'a balbala mana abbaa keetti dhaheera jireenya keerraa dhaheera dhiiga walicha mul'ataa abjuu keerraa dhaheera karaa adda addaa sooshaal miidiyaa keenya yuutuubiin tiiktookii feesbuukii instaagiraamii karaa adda addaa nu hordofaa kan jirtan dhiiga walicha bilisa baa bilisa baa bilisa baa bilisa baa siyaa galatu ulfaadhu bara baraan maqaan kee waaqa lafarratti ulfaatu maqaa gooftaa keenya Yesuusiin ameen. Eebbifama waaqayyo bara keessan eebbisu karaa hundumaa eebbi Abiraam kan Yisihaaq kan Yaaqoob jireenya keessan argatu milkaa'insa addaatti darbaa dhiiga Yesuusiin ameen.